ammoo hayyuun keenya keessa jiranillee hedduu baay'ee yaaddessaadha. Liinaamee bultii jaarteetti immoo qarree maamma booda hiriira biyya jechuu jirtu maalirra jirti? Beektaanii waan takkaatu jiru. Kanumaaf qabsoo karaa nagaa wanni jahamu hin jiru. Nama rasaasaan si dura dhaabbate, rasaasaan dura dhaabbate, dhagaan si dura dhaabbate, dhagaan dura dhaabbate. Oromoon takka duutu kuma takkaa dhalatu jira guyyaatti alhamdulillah. Nuti itti ilaahin dhumnu biyyeedha. Oromoon hunda keessanuu akkuma ala jirtanii hunda keessanuu hammannee wajjin deemu jirra waan taaneef maqaa keessan kan alatti isin hammannee san galnu dhiyaadha. Akka tokko taanee wal hammannee waliin deemnu isiniin jedha. Itoophiyaa kabachiiste Oromoo. Itoophiyaalee tan jiraachiste maqaa Itoophiyaalee tayyaamchiste Oromoo. Waan kaadiree si leenjisanii fakkaata dura yoo biidiyoo turuun Fakkeenyaaf kan biyya kaniif dhufe yeroo gabaabaadha hojii hin qabu garuu waan qaburraa an qabaadhee lammiin kiyya akkamitti an nyaadhee lammiin kiyya akkamitti beela wagatii joofu waan qabu namuun walitti baasee sheer godhee garee kana warradi nama miseensa waa xiqqo nama jahatama hin caalu nama haga kanaatu waan guddaa waan namoonni gurguddaan biraadha hin hojjanne hojjata yeroo gabaabaa yaadannoo yeroo gabaabaati uummata hongetti. Booranatti balaa hongeetiin miidhamanii fi Wallaggaatti lubbuu isaanii dhabanii manneen isaanirraa godaansifamanii alatti qe'ee isaanirraa godaananiif deeggarsa gooneetu ture. Mojjii Baaleetti uummata keenya balaa hongeetiin miidhamaa jiraniif shilingii 300,000 yeroo gabaabaa kanatti deeggarsa goone. Kaayyoon garee kanaadha. Ifiif qabaatee osoo hin taane wahuma qaburraa uummata isaatiif dhaabbachuu. Uummata isaatiif jiraachuu uummata isaa gargaarudha waan ta'eef akkuma waliigalatti ilmaan Oromoodha magaalaa kana keessa jiraatan dhiyaadha. Isin simannaa jaaramuun gaariidha. Nuti jaaramnee jirra. Wanni diigamu hin qabnu. Nuti dahoo qabna. Gareen teenya san dahoodha. Manni jaaramee utubamee dhaabbatuu fi wanni hin jaaramin takkaamti. Oradii nuti jaaramnee jirra mana. Mana qabbanarraa itti baqattaa, rooba jalaa itti baqattaa, aduurraa itti baqattaa, manni keenya da'oodha. Hoottaa nu dhiyaadhaa jenna. Isin simanna galatooma. Akkumatti gara keetti yoo deemu obsedha. Mee garee kana maqaa gabaabaa tokko mee akkamiin ibsitaati? Garee kana mee akkamiin ibsuu dandeenya? Mallayyee akka itti ibsuun hin qabu. Waan jedhee ibsuu hin qabu. Maaliifuu? Waan baay'ee tokko onni kiyyaarraa dhugumaa waan jaalladhu dhugumaa waan hedduu isaanii gammadu jecha waan ittiin ibsu jecha ittiin ibsuun hin qabu. Jechumaayyuu qabdu jechuudha. Jechumaayyuu qabdu barabbi. Ayyee galatoomaatii galatoomaatii waamee Liinaa maal jettaa amma garee kana akkamitti ibsitaa maqaa akkamiin kennitaaf garee kana laata? Jechuun ulfaata garee kana ibsuuni namni laaltocha keessa nama muraasa. Garuu nama waan baay'ee dalagu irra baay'een ijoolleen dargaggeessaaf shamarranii nama waan guddaa kana hojjata jettee yaadduun fi garuu maqaa guddaa tokkoon barbaadaree maqaa akkamitti ibsite yoo jedhame wanni garee teenya san ibsuu hin jira waan natti fakkaatu tokkummaadha. Tokkummaatu jiraacha keessa. Ilmaan Oromoodhaa tokkummaa yoo jiraatte wal dhageettii yoo jiraatte Oromoo wanni qoodaatis wanni diidaatis hin jiru. Gamtaan qeerroo fi qarree Nairoobii tokkummaa Oromootu tochi keessa jira waan ta'eef jecha tokkummaa fi mul'ata Oromoo jeen ibsuu danda'a jechuu garee teenya. Ayyee hedduu galatooma isin lameen dhugumaa wanti tokko beektee nama dhiba. Gareen kun waan jajjabaa hojjechuu jira dhugaa dubbachuuf wanti isaan hojjetan waan lakkoofne amma himuu dandeenyu osoo hin taane rabbi haala kaayuu fi wanti isaan hojjetu jiran mindaa miti saba isaaniitiif ofirraa humna ofirraa beekumsa ofirraa qabeenya ofirraa waan danda'an godhanii uummata kana walitti qabanii kutaalee Oromiyaa guutuu waan hirmaachisu jechuu dandeenya. Kutaalee Oromiyaa guutuu yoo jennu hundinuu keessa akka of arguu danda'utti hunduu waan kiyya jedhee akka walitti qabamuu danda'utti tokkummaa keessatti Hacaaluun keenya nuudhaamaa ture Nuuhoon nuudhaamaa ture kana hunda keessatti akka argamutti amma boodas kan ijaaramuu danda'u jedhee yaada. Mee dhimma garee qeerroo qarree asumatti keessaa baanaa gara dhimma dhuunfaa dhuunfaatti gaaffii xiqqoo xiqqoo tokko isin gaafadhaa gaaffii kana gaa. Akka itti deemeeftan isitti beekaa. Mee Liinaa marraa jalqabammas Liinaa mee bultii jaarteetti immoo qarree maamma booda hiriira biyya jechuu jirtu maalirra jirti?
beetani wan takka tu jura yero mara biyaf oromia kabna saba oromola alhamdulillah saba gutta saba nam khannu jalatu saba hammatu jalatu saba ifif belawe kambiranya saba kasi kamna biyas oromia kamna wanni oromoni timi damtu fanni man oromo tajje famani akhanu magaritu badatu biya dadaf damma oromia biyo kesumu madait ebishano sundani annasi obasti oromoni sanuma ani biya rabakachu le yadhiyamti amalle yadakasi le himqabu garu bakajuru maratti wanni ilalatu dimmasaba kouti kwantan jeratinin hermada ayero dafi karela karejwa Mata maga kante to naga bachu sai ta. Ya. Aje ka gala to mi sin le ga bi kana rat nir ma de te jirti. Me amalle ke samba. Aje. Je. Imi prema ko. Malif tari je tu ne a sena kana no le kabate sena jal jal du ke so de ber se jara tari ka udan da on de ki. Kana ga e ko ma kun na ga e ga sini ne je. Wa nin ta de ma di sani we. Kon ta ni di sani kha to ti de ma. Amma ga ba ma ti no ti of sen qarre oromo bi wa nje jab do je ta jirtu akasmat be na. Garabirati yo dabre lina mas wan dimma oromo oromia kesa wan edu singa fatta halli amanta nabiyete ne kesa de maju halli orana jira akasuma hayota tena orra da bile siyasa kesa jira namota jijjaba ida ni mana ida kesa jira kanaf me halli amanta nabiyete ne kesa jurtu me akamiti lalta ti majetta me ummata bi kesa jiru hala amma kesa jiran kana kesa ti man burjaje jiru kana kesa ti majetta me ada kam gabda manni kumme kara kamiratti yo debe walti jare akamit sirna gabro pada kana pura khasu danda ayatiat gafi kamale bare dula gafi le hala yeroti wajinde to ilme oromo mal godu qaddi takko fi takko takkuma wal dagabu wal jaru wal fani dimu takkuma njiranna ati gafa kindo min kabaddo wan baye hujjacho dande sana mafis fakkenya to dande sa lafi arba walin da hammale lafan da hanin cittu kuni oromo ibsu da fi jachabare da oromo yo wali amanta kuta da nanno dan wanta kasiti kokkodani bitufi wanni oromo da bamsisus wanni oromo badilesus wana kana wante jachu ummanni khenya nuti tokko oromon tokko nuti diga tokko ilmana pata kati khanafu namu bakajuru دين افخرا ساقو سونتاني دين افخرا بنو سونتاني توكوما خين كان كلي سادرن چيم سينه اندومينان يونو تسوچوني وننو انجي فتا انجرو هنجراتو سي حالي اما بيت خيسا جرتو غاغام سياسا بيتين اما خيسا جرتو ايفا نموني ارقا ايبن نما برقودا نمو خنامتي وان دائمني ارقي دائمني كبساو جرو بيتا دلومني دوبا دوفا جرو كون ايبدا nuti amma tikisho isanib gelakisne jira usteja khanafu oromo qoduste omun dafu hindan dauma lifi dalonni kun isan khabira hida gari ajje san khaduba khanan dufutu khayda dirusan daranci mada khajje va mezantu ittida ghama san tiqi dalota tiqi ti uma jira bayzo motum man kun hagalatu oromo nakke ibartu fi ilman daimni amma lafa khatu enyumma isabare malumma isabare enyumma isati fakka qabsawo da goda khanjurani gagamni siyasa biyetti khaysatti amma gagge fama juru biyetti rafama tijurti kallatti maranu lalatu adim sifama jura khanaratti ummanni oromo da wanti godu qam tiye fannan isani damto siyasa oromo already jwarfan amma oromo ni bahanjani idarra waluman bahan janne gammalne dichisa torre bahumti nijrani hikati kisho
itti dhiyeenyatti illee waan beekuu fi mana hidhaa sanitti illee deebi'ee ilaala waan an ture fi wanni naannoo mana hidhaa san ture amanamaadha ture. Maalii fi dantaa isaatii fi seeftiin isaanii illee eegamaa ture. Haalli Jawaarfaa nama keessa jiranii yaaddeessaadha akka malee. Oromoon gammachuu dhiichistee oradii galtee jirti dagattee jirti. Jawaarfaan Baqqala Garbaa faan Hamzaa Boranaa faan namoonni galme isaanii jalatti himatamanii turan nama 20 ol maal keessa akka jiran namni beeku hin jiru. Hidhaarraa bahuu isaanii malee jechuudha. Kun ta'uu hin qabu. Even still haga guyyaa har'aan tanaa eegdoonni Jawaar Mohaammed marti isaanii harka qullaa jiranii namni harka qullaa jiru takka diinee sirraa namarraa ittisuu osoo hin taane ifirraa ittisuu hin danda'u. Kanaafuu ni hubate jedhee yaada uummanni Oromoodha. Keessattuu dhaloonni nuti dhaloonni amma jiru kuni eegumsi gahaan isaaniif godhamaa jiru hin jiru. Haalli nageenya isaanii akka malee yaaddeessaadha. Kanaafuu akkuma walii galattu uummanni xiyyeeffannaa isaa gammachuun burraaqu osoo hin taane itti bargaafiin Oromoo hin deebiin. Ilmaan Oromoo kumaatamtu du'aa ture. Isaan keessaa biyyattiin eefa guyyaa Hacaaluun ajjeefamee Itoophiyaan nagaan ooltee bultee hin beektu. Raafama guddaa keessa jirti biyyattiin. Soo kanaafuu gaafiin Oromoon gaafatti hin deebine dhugaan ilmaan Oromoodhaa lubbuudhaan dabraniidhaa hin baane. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoodhaa hagatee haga murtaa'aa tokkotti gallakkifame ilmaan Oromoo 1300 oltu hanga federaala haga ilaa gandatti ilmaan Oromoo marti mana hidhaa jiranii manni hidhaa Itoophiyaadhaa afaan Oromoo dubbata. Akkuma kalee daran sirni kalee saabaa isaanii tikshu wayyaa ture. Sirni ammaa kuni waan takka na ajaa'iba ni beektaa Oromoon bilisoomne tajaajiluu ture hedduudha. Oromootu biyya bulchaa jira. Kanaafuu ati rakkoo dandeenya kasii ajjeesu jiru Oromootu Oromoo ajjeesu jira. Kanaafuu wanti kun akka dhaabbatuu fi uummanni gaafatti haga deebitu mirga abbaa biyyummaa kan kee agarsiif mirkanaa'u nageenyi hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi hooggantoota kan keetii eegamee haga biitti nagaa taatutti uummanni bal'aan dhaloonni kun namoonni naannawa hooggantoota siyaasaa Oromootti dhiyaatanii naannawa san jirtan xiyyeeffannaa akka gootaniin jiraa maalii fi haalli nageenya isaanii akkaan yaaddeessadha. Maal keessa akka jiran hin beekamu. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo qondaaloonni adda bilisummaa Oromoodhaan osti haga guyyaa har'aan tanaa hidhaa jiranii Oromoo beektaa jumlumaan hidhanii ajjeesaa jiranii. Soo kum takkeedhanii shangallakkisuun hin taatu ilmaan Oromoodha. Badii qabaataniiti miti mirga isaaniitiif dubbatanii mirga ifiitiif dubbachuun haqa ifiitiif falmachuun illee dhugaadha. Kanumaafuu ilmaan Oromoodhaa bakka mara jirtan haga qabsoon galma geessutti haga gaafiin Oromoo deebitutti haga hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hundi manii hidhaarraa bahanitti tokkummaan wallagahanii tarsiimoodhaan naamusa isaanii eeggachaa qabsoo itti fufuu qabanidha. Hedduu galatoomi. Liina waan guddaa nuqafte waan hedduu haaluma ammaan tana keessa jirru dhugumaa Jawaarfaa mana hidhaatii baanee jiranii akka nama luka takkatti kan hiluutti takka hidhaa jirtuuti. Akkasuma hayyoonni Oromoo hedduun warri hooggantoota adda bilisummaa Oromoo akkasuma namoonni jajjaboon Oromoon qabdu kan beekamne baay'eetu hidhaa sana keessa jira. Kanaaf Oromoon ammas akkuma obboleettiin teena jettee xiyyeeffannoo isaa tokkummaa isaa godhatee qabsoo isaatti fufuu qaba jedha. Mee obsee ati hoomee haala biyyaa kana mee Oromoon yoo akka mataane haala kamiin sirna abbaa irree kana ofirraa buqqifnee biyyaa walaba taatee Oromiyaa namu keessatti qixa dubbatee qixa uffatee qixa keessa jiraatu ijaarrachuu dandeenya mee yaada dhaloota qubee kana barbaachisaa yaada akkamii kennatame ati maal jedha? Oromoon tokko ta'uu yoo tokko ta'e malee bilisoomuus walaboomus hin danda'u. Yoo tokkummaan ka'ee falmate tokko afoo fiigee tokko immoo waan duuba deemu yoo ta'e kun walabummaa hin fidu bilisummaas hin fidu. Tokko ta'anii harka wal qabatanii badaaf mishaallee wal wajjin dhaabbatanii yoo falmatanii bilisoomuus danda'anii walaboomuus danda'anii. Haalli amma keessa jiru. Biyya keessa haalli amma deemuu jiru kun waan biyyallee bilisoomsuu miti. Qabsoon kana qabsoo jajjabduun nuuf jira. Qabsoo keessa jira uummanni Oromoo qabsoo keessa jira jedhan malee qabsoon ganaa nuuf jira jechuudha. Qabsoo baay'ee jajjabduu qabsoo
nama hunda hammatutu baay'ee nama fuudhee jira. Qabsoo kanaaf ammoo walii galtee tokko ta'anii biyya ofii akka hin kufnee fi biyya ofii alagaa jalaa baasuudhaaf yoo tokkummaan socho'anii jedhan qofa kan biyyattiin tun bilisoomte walaboomuu dandeettu jechuudha. Arra ammoo dhaloonni addaa kuni tarii dhaloonni har'a qabsoorra jiru kun dhaloonni ammoo har'a boru jalaa guddachuu jiru kuni dhaloota baay'ee xiqqii guddaan guddachuu jiru. Daa'imman amma fakkeenya yoo fudhanne torbee darbee kana keessaa EBS irratti isaan tokko waan ajaa'ibaa tokko dubbatani. Lakkisanii ka'aniitiin hin kaasanii hin haqani. Daa'ima xiqqishee tokko akkoo isaa bira ka'aniiti akkoo isaatiin sirbii jennaaniin anuu xiqqishaadhaa bulloon garmaamu tolaa jedhii sirbii anuu xiqqaadha sirbuun danda'uu jedhaan dhaloonni guddinni yoo gugurdate dhaloota boruu biyya kana bilisoomsu ta'uu danda'a. Har'aan mootu iyyuu dhaloota tarii dhaloota ammasaa akkanaan guddachuu jiru kana tokko jalaa ajjeessaa jiranii tokko ammoo lubbuu isaatiif biyyaa ba'aa jira. Aba'u maleen biyya isaa namni dabarsuu jiru hin jiru. Haalli amma biyyi keenya keessa jiran kun baay'ee baay'ee waan nama gaddisiisu baay'ee namatti ulfaata. Haalli ammoo hayyoonni keenya keessa jiran illee hedduu baay'ee yaaddessaadha. Baay'ee nama yaaddessa haala baay'ee nama dhagahamu. Tarii ammoo dhaloonni amma qabsoo keessa jiru kun nuti biyya biraa jirraa waan isaan keessa jiran immoo hin beeknu. Biyya biraa ta'ennee ammootu iyyuu isaan haala akkanaa keessa jiranii jechuus hin dandeenyu. Warroonni bira jiranii qabatamaan arguu danda'an waan ta'eef. Kanaaf yoo tokkummaa wal qabannee fagoos biyya biraa isaa jiraannu biyya keessa isaa jiraannu tokkummaa wal qabannee tokkummaa wal jajjabeessinee wal bira dhaabbannee haala biyya keenya keessa jirtu kana yoo aangoo abbaa namticha aangoo irra taa'ee ilmaan Oromoo lubbuu dabarsuu jiru kana yoo irraa kuffisan malee biyyi keenya bilisas ba'uu hin dandeettu, walaboomus hin dandeettu. Tokkummaa isiniin jedha. Tokkoomaati, tokko ta'aati. Biyya keenya walabummaa haa baasnu, biyya keenya bilisa haa baasnu jedha. Iddoo galatoomii obsituu mee sagantaa keenyas gara golabuutti deemaa jirra. Liina mee ittiin hedduullee biyya keessatti illee ga'ee guddaa taphataa turte waan gadhuufteef jecha haalli amman tana deemaa jiru asiin dura qabsoo karaa nagaa jenne hedduu irratti dadhabaa turanii qabsoo karaa nagaa san Dr. Mararaa Faatinuu galata ittiin argannee Baqqalaa Garbaa galata ittiin argannee Jawaar galata ittiin argannee itti hidhamanii itti dararamanii. Amman tana qabsoo lama geggeessu jirti fakkaatti Oromoon qabsoo hidhannootii fi qabsoo karaa nagaa ammoo gara mootummaa abbaa irree kanaan. Marii biyyaalessaadhaanii waa olii ga'u oofu jira tokko jira. Mee waan kana sadii walii qabiitii irraa waan nuyi jedhime. Galatoomii jalqaba irratti qabsoo hidhannootii fi qabsoo karaa nagaa. Beektaa karaa nagaa haa jedhamu malee qabsoon karaa nagaadhaa hin jirtu. Qabsummaan takkaatti nagaa hin deemtee ani homaa siin godhu dhagaa sittiin darbadhu rasaasa sittiin dhukaasu aangoorraa gabbu'ii wanti hin jiru. Siyaasaan siyaasaadha. Taphni siyaasaa as keessatti lubbuu ilma namaa galaafatu malee aangoon bilaashitti namni walii lakkisu hin jiru. Kanaafuu qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu hin jiru. Qabsoo karaa nagaa Oromoon kan itti deemee ture bara Jawaar bara laaptooppiin keenya waan baay'ee itti dalageessanii sunumaayu ta'ee dhiigni ilmaan Oromoo 10,000 yoo xiqqaate qeerroo 5,000 haadha ulfaa daa'ima waggaa 6-7 nama akkasiitu nama baay'ee itti dhabneeti. Qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu hin jiru. Furmaanni kana akkuma waliigalatti qabsoo karaa nagaatiif qabsoo hidhannoodha. Itti namana qabsoo hidhannoo wanta jedhamu. Maaliif ati nama si ajjeesu dhufee takka dura dhaabbattee harka qullaa diinni si ajjeesu dhufaa ati harka qullaa jirtaa si ajjeesaa bakka hin jiru. Wanta ati barbaadduun argattu ati Oromoon lafarraa duugamaa deemti gaafiin Oromoollee hin deemtu jechuudha. Kanumaafuu qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu hin jiru. Nama rasaasaan si dura dhaabbate rasaasaan dura dhaabbatte. Dhagaan si dura dhaabbate dhagaan dura dhaabbatte. Yoo dhabdee dhabde nuti amma naannoo keenyatti mancaa keenya rabbi adiisu wacaafa jechuun qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu hin jiru jechuu barbaadeeti. Qabsoo karaa nagaati jennee labsina. Gaafas diinni rasaasa isaa baatee guuttatee waan hundasitti dhufa.
Adi garu lubbuu tee baraarufti qishumallee tootti taaffattani beeyta. Gilaashitti duun hin jiru takkaa nuti dhagaatti darba dhagaa haraa ture. Hanga argee kun dhukkubutti. Ilmaan namaa baay'een dhumaa turan. Akkam jabaatee jabaatee ifirraa diinaati karaa diina si ajjeesuuf dhufe si qolachuuf dhufe karaa itti ifirraa deebistu. Jiraachuu qabsoo kanaafuu qabsoo karaa nagaa wanni jaarru hin jiru. Ispeeshaalii biyyoota Afrikaa keessa Itoophiyaanii qabsoo karaa nagaatti hin amantu hin jiru. Hin jiraatus. Maaliif ati yoo dhahamti shariyaaleen beektaa akkasi dhahee jee rabbi akka keetirra du'i jee. Soo kanaafuu ati rasaa seedatee si dhufaan ati sidhattee itti gabbaata. Walqixa jechuun si ajjeesaa ni ajjeestaatillee. Oromoon takka duutu kuma takka dhalatu jira guyyaatti alhamdulillah. Nuti dila hin dhumnu biyyeedha. Oromoon soon hidhannoodhaa jabaachuu qaba. Wantan jechuu barbaadu qabsoon hidhannoodhaa. Ilmaan Oromoo yoo ati gabbaatee hin lolle mana keessaa qabaachuu qabda. Dirqama. Maaliifii arri kana arri hammaataadha. Borummoo har'a daran caalaa hamaa ta'uu danda'a. Kana Finfinnee ture. Finfinnee uummanni keenya nuti asbeezaa bitannee raashina mana guddinaan hin jiru. Jarri rafee bulaa hin jiru. Beekta zamachaa Minilik jedhanii duula qindaa'oo ilmaan Oromoo irratti gaggeessaa jiranii. Kanaafuu uummanni nyaata osoo hin taane karaa biyyattii teenya fudhatanii Oromoo fixanii biyyattiitti dhuunfatanii haala mijjeeffataa jiranii hidhannoo namni hin qabne hin jiru. Daa'ima xiqqishaatu hidhannoo qaba. Daa'ima isaaniitiif gaafa waan biraa dhiisaniiti hidhannoo itti bitan maaliifii biyyita isaaniiti. Itoophiyaa takka, alaabaa takka, afaan takka, amantaa takka, ol aantummaa jechuun. Kanaafuu kana cabsuudhaaf Oromoon baay'ee goota namuu ni beeka. Abbootii keenyarraa nuti gootummaadhaallee Oromoo mo'amtee hin beektu. Oromiyaa miti Itoophiyaa jiraachuudhaaf duula qindaa'aa gootee loltee Itoophiyaa kabachiiste Oromoo. Itoophiyaallee tan jiraachiiste maqaa Itoophiyaallee tayyaamchiiste Oromoo. Soo kanaafuu diinatti sirna kaleessa. Yaabbatoochaachan taarii kan dagmaadha. Faayisoo dhaloota kanaatu dhaloota akkasiiti himti malee. Isaan seenaa abbaa isaanii kadu'ee karaa biyyeenu lafeenu dhabamtee homaan jirre deebisan hin jiru hin jiraatus. Beekaa asirratti Oromoodhaan zareenyaa jedhan akkuma reefuu kaasaa turte wanta haala yeroo irratti waan jiru hunda laata. Daa'imni Oromoo xiqqishaatu afaan baay'ee dubbata. Anammoo afaan afurii ol dubbata. Oromoodha garuu qulqulluu alhamdulillah. Eenyummaa keeyyatti hin boona. Oromoon zareenyaa miti. Zareenyaan jara malee. Afaan Oromooti ammas qaluu yoo jettee hin beekan. Zareenyaan nama ati ni jiraami. Ati naannoo san keessa Itoophiyaa keessa sablammoota saddeettiin takkaatu jiraami. Haga dandeessi. Afaan biyya san keessatti dubbatamu. Waan biyya san keessatti even aadaa uummata namoota naannoo sanii fi biyya san jiraatanii baruu danda'u qabu. Isaantu Itoophiyummaa jechuun san. Malee ati afaan takkaa fi aadaa dandeenye ol aantummaa qofa lallisuudhaa fi wanta akkasii yaaduun gonkumallee waan hin yaadamne waan hin taanellee ijoolleen xixiqqishoon san amaariffaan dubbisanii warri beessedha. Amaariffa dubbatanii ajaa'iba nanu. Daa'ima sanirra xiqqishaatii jiraa jechuun Oromoo sareenyummaa hin qabdu, hinaffaa hin qabdu, hattummaa hin qabdu, gootummaa malee diinummaallee hin qabdu. Qabeenya isirratti mana isitti ajjeefamaa jirti. Soo kanaafuu furmaanni waliigalaa hidhannoo. Namuu waan qabu. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa fi taduraa riphee lolaa ture hin mul'atan. Ammamoo ifatti naannolee Oromiyaa hedduu, kutaalee hedduu, gandoota hedduu bilisa baasatti jira. Soo kanaafuu namuu ilmaan Oromoodhaa haga dandeessuun. Warri TPLF'dhaa yeroo gabaabduu kana keessatti akkatti biyyattii raasaa turan. Namu argaa ture nutilleen hanqina baay'ee qabnaa keenya dhiisneeti kabareeja isaaniif kannaa ture. Sooshaal miidiyaan ilmaan Oromoo marsaa hawaasaa irratti dhageettii qaban even miidiyaaleen Oromoodhaa juntuma haasawaa turan. Garuu juntaan waan san kowwan goone waraana bilisummaa Oromoo waliin hojjataa turan. Wanta kophaa isaa godhe tokko hin jiru. Akkasiiso kanumaafuu ilmaan Oromoodhaa bakka jirtanii namu warreen biyya alaa jiraattaniis warreen biyya keessa jiraattaniis. Qarshii dhibba takka yoo qabaatte 50 waraana bilisummaa Oromootiif qoodi. Furmaanni tokkichaan jiru tokkichaa sanii diinaa qawweedhaan Oromoon baay'ee kabajamtee baramma xiqqishoo ni jiraa miti. Duraan waraana bilisummaa Oromoo onatti sodaatamaa ture. Amma garuu daran ifa ba'anii riphee loltummaa irraa ba'anii Finfinnee keessa jiranii Finfinnee kallattii maraanuu marsaniiti jiranii wanti jiru haalaan gaariidha. Qabsoon karaa nagaa wanni jiru hin jiraatus Itoophiyaa keessa.
kanafu bilash tese dura hidadu wandan de sen kamanille demte bosone yodako wati wonto to warana bi sumaro motif barwachisa koda hanke behin janil manoro motif yani kagano kaletoma lena muhammad du tokko batta barabio ma samni kene kese juru du kese de demte du batte du galatomi me ofse atilleni imma qabsooro mo kanarrettille heddu dubbanne amma me saganta kenna golamnuti me wan dhaamattu wan hafe wan kana dubbachuu qabu jettu yoo jiraate wan tokko nu jettu dhaamsi qeerroof qarreena yeroo jittis worroonni gurupa kana gaddiyaattanii gurupa kana hin argine gurupa kana gaddiyaadhaati koottaa nu jajjabeessaa wal jajjabeessinaa gurupi kuni gurupa diigamuu miti ijoollee jajjabdu keessa jiraa hayyoota keessa jiraa aartisti keessa jiraa beeknama beekamaa garagaraatitu keessa jiraa kana waan ta'eef gaddiyaadhaa shamarranis warri qeerrootis hundi keessanuu gaddiyaadhaa nuti hunda keessanuu akkuma ala jirtanii hunda keessanuu hammannee wajjin deemu jirra waan taaneef maqaa keessan ka alatti isin hammanne san gannu dhiyaadhaa akka tokko taane wal hammannee waliin deemnu isiniin jedha kabajaan kanattaan sun gara miidiyaa kanatti yoo deemine ooroo 360 kana sabiskiraayib laayik nu godhaa nu jajjabeessaa nu bira dhaabbaddaa hedduu galatoomii liiname atis waan siyaafe yoo jiraate ifu akka waan kaadires leenjisanii fakkaata dura yoo viidiyoo turuun oolta siyaa ati hedduu si dinqisiifachuu jiraayyu gaafii ani qopheeffatani kanaa ol labbaate mi'a guyyaa dhibbi ka olii deebiinu taati mi'a waan namatti hogamattu waanamatti Nawwan daawwadhumaan jiru. Akkuma walii galattu amma haalli biyya keenya keessa jirtu ta'e beekamaadha. Kanaafuu namu bakka jirru gantaanaa sochoonu. Ilmaan Oromoo immoo diyaasporaa biyyootan alaa keessa jiraniif jaaramuun gaariidha. Jaaramuun kabajaadha. Namni jaaramee tokkoomee fi wanni ganaa jaaramuu deemu tokkoomti. Soo bakka jirtanii dhimma saba keessaniitiif yoo yeroo hin qabaannillee haga feetan biizii taatanillee ji'atti illee tokko yeroo takka walitti qabamaadha. Haala biyya keessanii irratti mari'adha. Karaalee uummata keessanitti gargaaruu qabdan irratti mari'adhaadha. Fakkeenya gamtaa qeerroo fi qarree Nairoobii kana laalaadhaati. Fakkeenya isiniif haa ta'anii namoota biyyoota warraa kana ta'anii waan xiqqoodhaan waan guddaa dalaguu jira waan ta'aniif jecha isin immoo waan jaaramtanii nu caalaa jiraattanii biyyaaf saba keessaniif akka taataniin jira. Galatoomu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oromoo 360 sagantaa kana qopheessuun kan isinii wajjin ture ani Usmaan Ambootii warri haga dhumaatti nu hordoftan hedduu galatooma isiniin jedha warri chaanaalii kanaaf haraataatan ammallee irra deebitanii akka sabiskiraayib nu gootan isin yaadachiisa galatooma horaa bulaa deeba.